Maqaan koo Madiinaa jedhama. Dhalattuu Abbaa kee akka kayyuu kee Madiinaa. Madiinaa Siraajii Osanaa jedhama. Dhalattuu Wallaggaa Diimaadha. Carraa shamarran biyya Arabaa baay'een isaanii baay'ee nama gaddisiisa. Egaa maallaqa argachuu jecha maatiin ilmoo fi gara biyya ormaa gara biyya alagaa erga. Egaa obboleettiin keenya kun dhalattuu Wallaggaa Madiinaa jedhamti. Madiinaan akka nama kamittuu hojjettee of jijjiiruuf kan biyyaa baate. Haa ta'u garuu deemtee ji'a Ramadaanatti kan isheen biyyaa baate. Garuu haala kanaan mana yaalatitti of agarte jechuudha. Ishiin kan beektu gaafa obbeettu lunni lamaan ishee irraa citee harki ishee tokko siruma hin dalaguu akkanatti of argatte. Obboleettiin keenya kun akkamitti akka lunni ishee citee akkamitti akka akkana taate wanti isheen beektu tokkollee hin jiru. Akka isaan jedhaniin garuu mana yaalaa keessatti xiyyaararraa kuftee akkana taate jedhaniin. Isa kana dhimmi seerri ilaallatu dhimmi imbaasiin Itoophiyaa imbaasiin Saa'udi Arabiyaatti argamu hundumtuu nu ilaaluu qaba. Maaliif lunni ishee citee akkamitti lunni ishee citee akkamitti akkana ta'uu dandeechi kan jedhudha. Maatiin dhala ofii biyya ormaa deemtee dalagdee nusaa jijjiirtu ofisaa jijjiirtu jedhee ergata. Biyya alagaatitti nama ofiitii miti dhalaata ofii erguun baay'ee akka ulfaatu asirratti argaa jirra jechuudha. Egaa hordoftoota kiyyaa hundumti keessanuu viidiyoo kana bira hin darbin. Gola madaamii hojjechaa jirta taanaan dhukkubni gola madaamii shamarran gola madaamii si qaba taanaan viidiyoo kana bira hin darbi sheer godhi laayik godhi bira darbi. Maaliif jennaan sababa namni tokko sheer laayik godheef obboleettiin keenya kun nama gargaaru tokkicha argachuu dandeechi. Haala kanaan amma haalli isheen irra jirtu ofii isheetti lunni lamaanuu irra hin jiru dandeechi dhaabbattee hin deemtu. Haala kanaan taate hospitaala magaalaa Riyaad keessa jiru argamtee jirti. Kana ishee arge mooyyuu obboleettii keenya Oromoodha. Ishiin akka tasaa mana yaalaa san deemte ishee kana argite viidiyoo kana waraabdee gadhiisuu dandeecheerti. Viidiyoon kun sirrittillee waraabamne ture ishiin muddamaanis waraabuu dandeechi jechuudha. Amma hunda keenyattiyyuu gaafii uume anattis gaafii uume isinittis gaafii uume namoota hedduttis wanti kun gaafii uumee jira. Innis maalidha? Akkamitti lunni ishii lamaan citee xiyyaara keessatti akkam taate kuftee akkamitti cituu danda'e erga ji'a Ramadaanatti obboleettiin keenya biyya Arabaa deemte hanga ammaatitti hospitaala keessatti kan argamtu yeroo obbeettu amma haala kanaan jechuudha. Inna ammallee akka tasaatitti argamte malee namni ishee argu hin jiru ture jechuudha. Inni tokkoffaa maatii ishee akka argattu viidiyoo kana sheer godhaati maatiin ishee akka argani jechuudha. Maatiin ofii fayyaa guutuudha. Obboleettiin keenya kun kan biyyaa baate. Namni tokko kan biyyaa ba'u fayyaa guutuudha malee miidhama qabaatee yookaan dhibee qabaatee dhukkubsatee namni biyyaa ba'u hin jiru jechuudha. Gaafa qaama ishii guutuu dhaabbattee akka anaaf siniitti dhaabbattee deemti gaafa biyya Arabaa deemtu. Garuu biyya Arabaa gaafa geessu osoo hin dalagatiin osoo kaayyoo ishee san galmaan hin gahin hospitaala keessatti lunni lamaan ishee irraa citee harka ishee dalaguu kan hin dandeenyedha kan ishiin of argatte jechuudha. Odoo sin taate maal gootu wanta kana baay'ee ulfaata jechuudha. Maatii firoottan obboleewwan micayyoo tanaa daa'ima tanaa jechuudha akka argatan isin immoo sheer godhaati. Akkasumas immoo imbaasiin Saawudi Arabiyaatiif imbaasiin Itoophiyaa maaliif akka akkana ta'uu dandeeche itti gaafatamummaa kan qabu seerri Saa'udi Arabiyaa keessatti argamu jechuudha. Micayoon tun maaliif akkana akka taate maaltu akka irraa cite anamma akka kiyyaatitti gaafii guddaa natti uumee jira jechuudha. Ishiin xiyyaara keessattan kufe jetti. Xiyyaara irraa kufteetu akkamitti lubbuun ishee hafuu danda'edha. Gaafiin kiyya amma namni tokko xiyyaara irraa gaafa kufu salphaa isinitti fakkaatina. Xiyyaara miti bar gaafa lafumarra lafatti kufaniyyuu ilmi namaa hagam akka miidhamu jechuudha. Inna akkam taate xiyyaara irraa kuftee hoo akkam taate lunni lamaan ishee irraa cite achitti hospitaalatti luka lamaan ishee irraa muratanii kalee ishee irraa baafataniiti gatanii biraa deemanii jechuudha. Kun ifa jira. Kanaafuu jechuudha obboloota keenya gola madaamii keessa gaafa biyyaa baanu gaafa biyya ormaa hin deemna jennee sammuu keenya keessatti karoorsinu rakkoon duubaa nutti dhufu maalidha? Rakkoon nutti dhufuu danda'amu akkamii? Gaafa
biyya ormaa deemne kana hin miidhamne moo hin miidhamnu jennee sammuu keenya keessatti yaaduun dirqama nu barbaachisa jechuudha. Kana hin yaadne ta'ee biyyuma Arabaa hin deemuu dhageenye hin deemna yoo ta'e miidhama gurguddaa nurra hin gaa jennee hin yaadnetu nurra gahuu danda'a. Fakkeenya fan akkanaa jechuudha. Isinii galee miti. Kanaafuu jechuudha. Gaafa gola madaamittis gallu jechuudha. Mamcoon tun yookaan gola madaamii keessa seenteet madaamonni akkuma ishiin achi dhaqxeen waan isaan ofii fedhanii ofii isaaniitti barbaadan godhataniiti gara hospitaalatti ishii darbanii hospitaalatti ishii gatanii eenyu akka ishii fudhate hin beekamu. Madaamin ishii fudhate tam akka ta'e hin beektu. Ishii nama fakkeenyaaf ofuu hin beektu jechuudha. Of hin beektu amma sammuun ishii sirriin hojjetu sababii sirriin hojjenneef namni tokko qaamni kee lamaan lunni kee lamaan murameeti miti. Bakki tokko si madooftee gaafa obbarte of agartu amiroon kee ni tuqama jechuudha. Amiroo ofii kana eeggachuuf immoo maal gochuutu nama barbaachisa? Waa hundarraa bilisa ta'uudha jechuudha. Isinii galee miti. Kanaaf amma obboleettiin keenya kun gaafa akkanatti argitu harki ishiin hojjetu lunni ishiirraa muramee jira. Mee mica'oo bareedduu tana maal jettanii maaltu isinitti dhaga'ama jechuudha. Dhugaa baay'ee ulfaata bakka ofii buusanii gaafa yaadan baay'ee ulfaata. Kan namni tokko miila lamaan dhabe jechuun dhaabbatee hin deemu. Ka'eetis hin deemu. Waan tokko godhachuu hin danda'u akka ulfaatu beekaa jechuudha. Ishee tana eenyutu akkan akka godhe eenyu akka irraa mure biyya ormaatitti sanuu hin beektu jechuudha. Maatiin ishii kan biyya ormaa ergateef ishiinis hojjettee akka isaan fayyadduufi hojjettee isa maatis jijjiirte ofis akka jijjiirtudha. Garuu kana ulaaltan jechuudha. Warri biyya keessaa obboleewwan keechan biyya Arabaa hin deemna jedhanii keessattuu daa'imman xixiqqishuun biyya Arabaa hin deemna biyya Arabaatti hojjetanna jedhanii gaafa yaadan daa'imman xixiqqishu gara biyya Arabaa erguun osoo dhaabbateen jedhan akka mataa kootitti innaa obboleettiin keenya kun baay'ee nama gaddisiisti. Ani akka kootitti jechuudha. Gaafiin baay'een sammuu kiyya keessa deemeera. Akkamitti lunni kun irraa muramuu danda'e? Luka kanammoo eenyutu irraa mure? Maaliif irraa murani? Sababni luka ishii irraa muraniif maali? Akkamitti immoo biiroo san keessatti kufuu dandeeche? Sababni kana taateef maalidha jedhee gaafa nuuf gaafadhu deebiin sammuu kiyya keessa ni dhabame jechuudha. Baay'een keessanis amma baay'een isaanii deebii dhaban. Amma viidiyoo kana warroota fiimesoota gurguddaan viidiyoo kana dhimma viidiyoo kanaati irratti hojjechuu qabu. Dhimma daa'immanii tanarratti Habiibiyoo biraanis gaa akkasumas immoo Mubaarak Musammaa biraanis gaa wanta kanarratti hojjetamuu qaba jechuudha. Isinii galee miti. Kanaafuu dhugaan micayyoo kana akkana godhe eenyu akka akkana godhes ba'uu qaba. Yookaan immoo rakkoo cimaadha. Isiniin jira viidiyoo kana laayik sheer godhaa baay'ee namatti dhagahama baay'ee